Mabruuk Ustaaz Ibsaa Beenyaa, an qalbii namaa hawwatu, yaa bareedaa fi intaleera kan Nabi Yuusuf fakkaatu. Madda gammachuuti bultiin, qaamaa fi qalbiif naagayaa, onnee jaalalaan dheebotte Rabbiin jaartiin haadhaa dhiyyaa. Hawwii teeysanii dhugoome, gammadaa yaa ilmaan biyyaa. Baarakallaahu lakumaa, Ustaaz Ibsaa fi Keeniyaan. Hawwii teeysanii dhugoome, gammadaa yaa ilmaan biyyaa. Baarakallaahu lakumaa, Ustaaz Ibsaa fi Keeniyaan. Madda gammachuuti bultiin, qaamaa fi qalbiif naagayaa, onnee jaalalaan dheebotte Rabbiin jaartiin haadhaa dhiyyaa. Hawwii teeysanii dhugoome, gammadaa yaa ilmaan biyyaa. Baarakallaahu lakumaa, Ustaaz Ibsaa fi Keeniyaan. Hawwii teeysanii dhugoome, gammadaa yaa ilmaan biyyaa. Baarakallaahu lakumaa, Ustaaz Ibsaa fi Keeniyaan. Bismillah, maqaa Rabbiitiin dubbii too jalqabaa'anii. Yaa Rabbii kiyyaa faarfamaa, yaa mootii insii fi jinnii, waa hunda sumaa taasisaa, dandaa'een godhaatu namni. Arjummaa teetiin harkanne, nu seene keessaa imaanni. Boqonnaa jireenyaaf du'aa, imaana jechuun qaananii. Rabbii keenyaatu nuuf tahe, ummata Muhammad Amini irra haa jiraatu yoomu nagaya Rabbiif rahmanni. Sunnaa nabiyyi keenyaati jaarrachuun bultii tadiini, irra haa jiraatu yoomu nagaya Rabbiif rahmanni. Sunnaa nabiyyi keenyaati jaarrachuun bultii tadiini. Dabaala diiniif as dhufne, hundi gammoojjii fi baddaan, gammachuu guyyaa aruuzaaf hirmaannee fuudhaanne qoodaa. Gammannee gumaata dhufne, gammachuun aruuzaa addaa. Ustaaz Ibsaa keenya qaalii, baga gartee kee muraadaa. Ati gabricha Rabbiiti, bultiidhaa sirraa bareedaa. Giftii dureetee harkatte, ganaa hobbaafatte yaada. Ijoollummaa keetiin jalqabde, hedduu jaalattaa ibaadaa. Qalbii guutuudhaan ammallee jabaadhu Rabbii abbadaa. Ijoollummaa keetiin jalqabde, hedduu jaalattaa ibaadaa. Qalbii guutuudhaan ammallee jabaadhu Rabbii abbadaa. Ustaaz Ibsaa Abdul Jaliil, Abdul Jaliil Khaan Umaree, baarakallaahu lakumaa, baaguma Rabbiin si jaare. Anaa fi Ustaaz Ibsaanii yeroo hedduu wajjin turre, rakkoo fi bal'oo jireenyaa waa hedduu wajjin agarre. Saahiba Ibsaa yoo taate, Rabbuma siif tolchee hiree, waa hedduu irraa baratta. Abdul Jaliil Umaree, bakka haadhaa fi abbaatiis Rabbiitu Ibsaa gargaare. Rabbumaatti isee guddise, qalbii isaa diinii miggaare. Ustaaz Ibsaa yaa mangisti, bagaan hireetee agaree. Ustaaz Ibsaa koo mangisti, bagaan hireetee agaree. Madda gammachuuti bultiin, qaamaa fi qalbiif naagayaa, onnee jaalalaan dheebotte Rabbiin jaartiin haadhaa dhiyyaa. Hawwii teeysanii dhugoome, gammadaa yaa ilmaan biyyaa. Baarakallaahu lakumaa, Ustaaz Ibsaa fi Keeniyaan. Hawwii teeysanii dhugoome, gammadaa yaa ilmaan biyyaa. Baarakallaahu lakumaa. Ustaaz Ibsaa fi Keeniyaa. Ustaaz Ibsaan kun ogeessa, ni beeka waa'ee jaalalaas, naamusaa taphachuus beeka. Yeroo ganamaaf galgala isa wajjin yoo jiraatte, taphattee seeqaa hokkoflaa, suuteedha dachii hin quuqu. Hayyuu namaatii abshaalaa, bultii diin Islaam jaalata, qaananii jiruu halaalaa, maalummaa bultiitis beeka, jireenyi bultiidhaan tola. Har'a hawwiinsaa dhugoome, eegalee jiruu halaalaa, Rabbiin Ibsaa gammachiise. Maasha Allah, maasha Allah, dhuftee fuula isaa ibsite, giiftiinsaa kunoo meelaalaa, wallahi waan qabdu ni qabdi, jaalala waa hunda caala. Dhuftee fuula isaa ibsite, giiftiinsaa kunoo meelaalaa, wallahi waan qabdu ni qabdi, jaalala waa hunda caala. Jaartii gaarii namni qabu yeroo hundaa'uu barmootii, isiin barsammuu qabeeyti, hamilee jaarsaatti isiti, dubartii sammuun bilchaatte, amrii Rabbii siis jaalatti, jaarsa si gammachiisuudhaan Rabbirraa milkii kajeelti. Bar jaartii gaariirraa haadha qananii qaamaa qalbiiti, jaartii gaariin jaannatuma nuuf kenni yaa Rabbi mootii. Jireenya kophaa jibbine, yaa Rabbi mee nurraa guuti, akkuma Ustaaz Ibsaa fi akka Keeniyaa kanatti. Jireenya kophaa jibbine, Rabbi koomee nurraa guuti, akkuma Ustaaz Ibsaa fi akka Keeniyaa kanatti. Madda gammachuuti bultiin, qaamaa fi qalbiif naagayaa, onnee jaalalaan dheebotte, Rabbiin jaartiin haadha dhiyyaa. Hawwii teessanii dhugoome, gammadaa yaa ilmaan biyyaa. Baarakallahu lakuma, Ustaaz Ibsaa fi Keeniyaan. Hawwii teessanii dhugoome, gammadaa yaa ilmaan biyyaa. Baarakallahu lakuma, Ustaaz Ibsaa fi Keeniyaan. Jaalala jechuun mootiidha, qimama jiruu jireenyaa, jaalalti mataan isiitu ilmaan namaatiif qabeenya. Jaalachuun rakkoo hin qabdu, amala uumama keenya, seera jaalalaa beekuutu qaroominaa fi jabeenya. Jaalala Rabbiitu uume, kaa'ee keessa onnee teenya, akka Rabbiin nuun je'eeni milkii jaalalaatti geenya. Bultii diin Islaam jaarrachuun haa taanu namaaf fakkeenya, jireenyi jaartiidhaan malee kasaaraa hin qabne beenya. Bultii diin Islaam jaarrachuun haa taanu namaaf fakkeenya, jireenyi jaartiidhaan malee kasaaraa hin qabne beenya. Akka alaalaalaniimi bultii jechuun tun ikhwaanii, namni gaafa bultii ijaare waa hedduu obsuu qabanii. Namni hunduu guutuu miti, rakkoonni jira beekanii, Rabbuma walitti fida gaafa bultii ijaaru namni. Rakkoo fi bal'oo jireenyaas waliin dabranii horanii, kophaa baadhachuun hin taatu barwasaasaadhaa bultiini. Iccitii walii dhoysuudhaan milkaawan jaarsaaf jaartiini, jireenyi qotaa waan ta'u akka abaluu ja'anii. Iccitii walii dhoysuudhaan milkaawan jaarsaaf jaartiini, jireenyi qotaa waan ta'u akka abaluu ja'anii. Ustaaz Ibsaa fi Keeniyaan jabaadhaa, Rabbii faarfadhaa, bultii barakaaf gammachuu jireenya gaarii jiraadhaa. Hasidaafistii hundarraa mee qalbii duraa cufadhaa, bultii jaalalaa. Jaalalaaf gammachuu jireenya gaarii harkadha. Firii onnee teeysaniiti ilmaan lakkuudhaan harkadha. Jireenyaan umrii dheeradha mee wajjin arrii filadha. Rizqiillee halaal gurguddoo tan barakaadhaa harkadha. Du'aa'ii teeysaan keeysatti numa hundaahuu yaadadha. Rizqiilee halaal gurguddoo tan barakaadhaa harkadha. Du'aa'ii teeysaan keeysatti numa hundaahuu yaadadha. Har'aaf asitti dhaabbanna nagayatti nuuf jiraadha. Madda gammachuuti bultiin qaamaa fi qalbiif nagayaa. Onnee jaalalaan dheebotte Rabbiin jaartiin haadhaa dhiyyaa. Hawwii teeysanii dhugoome gammadaa yaa ilmaan biyyaa. Baarakallahu lakumaa Ustaad Ibsaa fi Keeniyaan. Hawwii teeysanii dhugoome gammadaa yaa ilmaan biyyaa. Baarakallahu lakumaa Ustaad Ibsaa fi Keeniyaan. Madda gammachuuti bultiin qaamaa fi qalbiif nagayaa. Onnee jaalalaan dheebotte Rabbiin jaartiin haadhaa dhiyyaa. Hawwii teeysanii dhugoome gammadaa yaa ilmaan biyyaa. Baarakallahu lakumaa Ustaad Ibsaa fi Keeniyaan. Hawwii teeysanii dhugoome gammadaa yaa ilmaan biyyaa. Baarakallahu lakumaa Ustaad Ibsaa fi Keeniyaan.